Akkam jirtu hordoftoonni Keddoo YouTube marti keessan siniin jechuudha. Obboleettiin Abiraam Buziyyee jechuudha. Yeroo darbee Ermeellaan agarsiisii jetteeni Buruuk jechuudha. Kabeellamtee ni beektu jechuudha. Guyyaa faranjiini wal isaan quunnamsiise. Haa ta'uyyuu malee jechuudha. Ermeellaa faana haasawee akkasuma Ermeellaan diduudhaan inni immoo bilbila Buziyyee jalaa kaasuu dhiisuudhaan Buziyyeen immoo eriyaa isaa jechuudha Kaaleebidhaan bilbilchiisteetoo waamteetoo jirti jechuudha. Sana dura garuu wanti baay'een ta'eetoo jira. Akkasumallee isaanis haasofsiiseera. Yeroon isaan haasofsiisu tolinaan jedha. Garuu immoo ta'ee hin argamu. Insirra tanaan jedha yoo jettu dubbatte jechuudha. Baay'ee simmeetawwii taate baay'ee itti dhaga'ameetoo jira jechuudha. Dubbiin baay'ee jabaatee jira. Hordoftoota dhugaan siniin jedhee dubbii kaleessaa abbaanii Abiraam Gaashiyyeen Ruuttaa fana taasisanillee jechuudha. Ati Ruuttaallee jechuudha. Baay'ee tokko lolaniitoo jiru jechuudha. Bilbilaan dhagayeetoo jira jechuudha. Yeroo namni isaan dubbisu jechuudha. Kanaaf iyyuuti jabaateera jechuudha. Haa ta'u malee egaa Buziyyeen edda Kaaleeb dhufee akkatti dhaaniina jalaa kaasuu didee. Kanaaf iyyuu bilbiliifiiti dhufu jetteen jechuudha. Hin bilbilee hin waame jechuudha. Innis immoo Kaaleeb kan jechaa jiru sinirraa fageessaadha kanii isaan jiranii. Akkasinitti sinne Abiraamii akkasiniin hin arganne kaayyoon isaanii inni guddaanii Ermeellaa fi Abiraam akka waliin ta'aniidhaafi isa kanaaf iyyuu immoo ati akka barbaadde isaan gochuu ni dandeessa. Ga'een obboluu ittummaa sirka jira yoo jedhu itti haasaweetoo jira jechuudha. Asirratti garuu ani Kaaleebidhaan zabeera jechuudha. Maalidha innis balleessaa guddaadha kan inni qabu jechuudha. Kani akka isaan deebi'aniyyuu kana caala waliin dhaamanii waan baay'ee ta'anii kan taasise tokkoffaa isadha jechuudha. Dhimma warqii sanaatiin wal qabatee jechuudha. Kana gidduutti egaa ani ishee argachuun barbaadan ture jennaanii hojii isaanii waan beekaniif waliidhaan sin agarsiisanii maaliif akka isaanii deebisanii Finfinneetti fidanii dhufanis hin beeknu kan turan buttaa jiraadha jennaanii anayyuusatu giraana rakkiseetoo jira jennaanii egaa gidduu kanatti dhufee jechuudha. Yeroo inni dhufutti antuuta bishaan buute ta'e jechuudha. Buruuk har'a jechuudha. Isa jajjabaatee sadi kokkolfisa maal jedhu jechuudha. Murtoo fudhatame waan argee fi akkam akka inni ta'e jechuudha. Ofirratti fincaansee sirumasaa jechuudha. Maaliif bilbila keenya jalaa cuftee gaafa ishiin jettuuni bilbilli koolachuu cufaadha jedheeni maaliif cuftee waliin beellamnee nuti ani sittin himnee Ermeellaa arguun barbaada walla qunnamsiisii siniin jennee hani jennaanii ishiidhaaf hin mijannee ani immoo hojiirras nan ture. Kanumadha jedhinaani yeroo nan si bilbilu qofadha bilbilli kee kan cufamu kanaaf hojii keessa waan beektaniidhaaf kan akkana ati gootee jettee jechuudha. Yeroo kanatti as masaay fakkeessa hin fakkeessita hin sobda lafa Ermeellaan jirtu hin beekta iddoo ishiin jirtu hin beekta waliin baatu waliin galtu jechuudha. Kaaleebi amma ati afaan qabdaa hin dubbattaayi Buziyyee maal akka ta'e beektaa inni kana dura warqii gaafa konkolaataan kennameef warqiin kennameef jedhu isaan osoo nagaadhaan jiranu isatu jechuudha. Iddoo garaagaraa deemee tikeettii Awaash baankii Abiziniyaa maal jedhee akkasii fidee warqii sobaadha jedheeni akkasittidhaan deebisee isatu bitbitti godhee jedheen jechuudha. Yeroo kanatti kan ina guugsiisiniiti dubbadhu isa kan keetiin dhufsiinite ennaani akkasitteen egaa gubatte jechuudha. Dhugaa rabbii hin gubatte. Namnis maaliif akkatti ilaalu maaliif gorfatanii hin deebisne maal godhii jedhuun Ruuttaadhaanii isa namoonni jedhanis arganii jechuudha. Galli jette ibidduma taatee dhufte jechuudha. Yeroo kanatti natti agarsiisi jennaan diddeetta ati guyyoota muraasa keessatti natti agarsiisu yookiin immoo wal qunnamsiisu baatte taanaan Ermeellaa faana rakkoo sirra gahuu fi ela situ qammasa situ fudhata jetteen jechuudha.
maaliifi amma dubbiin jabaatteetti kassa sammuuf jechuudha baazawee jechuudha. Akka barbaadan itti mee jechuudha aqanqaalanii jechuudha dhugaan siniin jedha akka nama farda harkisuu gara barbaadan itti mucaa harkisanii gaa'ilaa fi dhala gidduu irraa fageessanii haala kanadhaan jechuudha. Isa biraan immoo maayidha gammachuu isaatiif jenneetidha jennaani dubartii isaatii fi akkasumallee dhala isaarraa fagaatee gammachuusa kam argata akkamittiin gammachuu argata gaa'ila namaa gidduu seentanii innis akkatti waliin bukeessitan waliin dhooftan kuni maalidha sinin gaawun dhiistanidha jetteen jechuudha. Keessan argachuudhaaf yaalii guddaa yaaleera waan baay'ee taasiseera garuu ishee argachuu hin dandeenye gaafa ishiin jettuun jechuudha. Ani yoo danda'ama ta'e wal sin agarsiisa garuu gaafa wal sin agarsiisu kaaleef ifaan akkan taane isaan waan gaarii naasawanii waan gaarii hin dubbatanii Ruutaa bira deemanii waan baay'eedha kan isaan haasa'anii waan baay'eedha kan isaan dubbatanii as dhufanii immoo qulqulluu fakkaatu jedheen jechuudha. Egaa murtoo fudhachuutti jiru jechuudha. Silaawoo Abiraam Raataayira dubbiin beeku of qabuun beeku akka inni saba hunduma biratti namoota hunduma fuulduratti jibbamu kan sin gochaatoo jirtanii akka inni bakka iddoon qabaanne kan sin gochaatoo jirtanii jetteen jechuudha. Fiduu baannaan jette yeroo kanatti jechuudha waan dubbatu wallaalee jechuudha. Dhugaan sin in turte iyyuu buzii in turte jechuudha. Garuu immoo Abiraam amanaa miti. Yeroo darbe malakane ebeettu bucheen gaafa maaliifi akkanattidhaan jireenya kee fi gaa'ila kee akkana taasisuu jennaanii dhiisii waan akkas keessa hin galeenii nagaan gorsiteetu wanni etta malee waan biraan fudhateeni isaan gammachuun kootiif maaliif jedhee gaafsanayyuu kan itti deebisaa ture jechuudha. Bicha maal akka ta'e hin beeku dhiirri immoo dhugaan siniin jedhee bakka utubaa manaa ta'uu qaba jabaa ta'uu qaba bakka waa diduu qaba bakka dhugaan siniin jedhe malee hundumaaf tole jennaame kan si waame jalaa hunduma jalaa owwaannaame jechuudha badiisatti si geessa. Gaaf tokko gaaf namni nu waamu maaliif sagalee isaa adda baafachuudhaaf caljeesna eenyu akka nu waame waan hin barreef miti garuu sagalicha yeroo barre owwaannaa jechuudha. Asumaan immoo tokko immoo jirti jechuudha kan nama jala deemte yaada keemaa keessa mattaa yaada isaanii duwwaanoo dubbadhu kan jettus immoo jirta zala jechuudha. Eshi nan dubbadha inni biraa immoo jechuudha waa'ee haadha Ruutaa jechuudha. Haati Ruutaa egaa guyyaa kaleessaa mana hin turre jedhan yeroo gaashee fi Ruutaa wal arganii sana booddee garuu lola guddaa ani dhala koo ittiin lolee deeffachuu nan danda'a waan hin barbaade yoon jedheen dhalli koo na dhageessi dhala kan isaaniitiin osoo hin loliin osoo karaa hin qabachiisiin maal hojii gara intala kootii dhufanii maal hojii akka barbaadan itti taasa'u inni kun maalidha isaan iddoo qabachiisaniiru isaan karaa qabachiisaniiru inni sirrii jiraayi inni karaarra jiraayi jedhanii dhugaa dubbachuu baay'ee tokko haranii jedhan sirri isaaniiti. Inni kunis immoo gaasheenis yaalii guddaa yaalaniiru Abiraamidhaanii argachuudhaaf akkasumallee Abiraam faana haasa'uudhaaf yeroo wayii maal jedhanii na bira hin dhufu mana hin dhufu gaafa nani manatti ola seenee na jala miliqee ba'a jedhanii jechuudha. Eeshi nama kana jechuudha isaan abbaa jala kan miliqee ba'u isaaniif qabatamee isaan faana haasa'uu nama hin barbaanne dhufanii haadha manaadhaan akkanadha sanadha gaafa jedhaniini haati manaa maal gochuu qabdi. Eeshi yoo jetteetti ta'e osoo abbaan hin amaniin itti galtee maal gootiin jedhame kan hin jedhani maal gootime Ruutumti maaluma gootii bakka ani isa dhugaan jedhanime Ruutaan kun dhugaa dubbachuudhaaf ba'aa ishiin baattee deemtu dhugaa Waaqayyoo lafa namni waameetti jetteen argamte xiqqaa guddaa yoo haasofsiise wajjin dhaabattee haasofti inni akka barbaade namittiin ishiin kun seexana jechuudha. Seexana gaafa baaste jechuudha. Dhugaa Rabbii
ani waan eegizee tokko waa akka waan na bira biyyirtuu waa inatti fakkaatte boccooqi naan jedha siruma isaa wanti ta'e jechuudha. Har'ammoo isa yeroo darbee abaaboo gaafa kennee fi dhudhuungachaa maal jechaa turte poosti gootee jechuudha. Biqirsi bira keessa shaanguleetii arraba baaftu irra keessa jechuudha. Eenyutti arraba baafta sittuyyuu arrabni hin baane silaa kan soqolatte akka barbaadde ta'aa jirtu jechuudha. Na qabmee jette na madhumee laphee keerran ciisaa. Mormi keenaaf hin taane onnee keenya dhungachiis kan jechaa ture si'idha jechuudha. Sagaagaltitti didduu gaayilaa maal si goote ati mee dhalaa saakka inni irraanfatu haadha manaa saakka irraanfatu goote mi'ati inni garuu of keessaan baasu roottaadhaani jechan taane roottaan akkanatti hin darbanneef bakka isheen naqu. Akkasumatti dhaanini ishee of keessatti baadhee deema jedhe. Kana ingilta hin turta malee hin bubbulta malee suuta keessa jechuudha ingilta sababni isaayyuu jechuudha. Namni waa diggisu jechuudha gaafa jalqabaa jechuudha mi'a sirriitti ol galcha. Gaafa sirriitti ol galcheedhe gaafa guyyaa lammataa jechuudha in deebisaa. Gaafa guyyaa sadaffaa in deebisaa. Gaafa kaanii jechuudha waluma faana baasanii ofirraa galchu jechuudha. Atis akkasitti hin galta jireenya roottaa keessaa. Ibiddi si haa gubu akka nu gubdeettati. Nu gubdeef nu cuuncessiteef. Dhugaan siniin jedha kaleessa moo yoomidha. Dubartiin tokko laayifii tiktookii irratti jechuudha. Osuma dhufuu baatanii. Osuma isaan arguu baadhee jetti dhugaa rabbii irra teessee jechuudha laayifii irra jechuudha. Isaan mana jibbisiise miidiyuma kanarraa otoo isaan dhabamaa isaan godhe. Akkas jettee jechuudha hin gubatte jechuudha. Isa kanaafiyyuu ta'e isa kanadha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf attirootiyyee baay'ee tokko natti na gaddisiisanii hanaanii jechuudha. Garuummoo namni hundumtuu ka'eera. Abiraamiifis namoonni dhaadachaa jiru. Inni kunis immoo Abiraam abbaayyeessaati. Abiraam nama gargaaruudhaan beekamaa. Abiraam irratti waa gooteetoo jirti jedhaniitoo jiru. Namoonni baay'een shakkaniitoo jiru jechuudha. Gara tsabalaa fudhachuudha. Dhugumaan roottaa fanayyuu araarameeyyuu wajjiniidhaan akkasittidhaanii isa gateetti inni dhiqata baazawee jechuudha. Shaawora kan ni galuun beekna. Haa ta'uyyuu malee jechuudha isa akkasittiin dhudhungatamee akkasittiin marammaramee maal ta'e kana achi tsabala deemee ofirraa dhiquu qaba hin jedhani. Xammaqamuu qaba cuubamuu qaban jedha. Inni biraa immoo jechuudha. Inni biraa immoo isa isheen itti rarraatee jechuudha. Isa isheen dhungattee maal taate kana immoo of jalaa balleessuu qaba. Sanni yeroo darbe fa'ii carqii wal fakkaatu uffatanii poostii godhe jechuudha. Abiraam kunis kabajan qabu faadha manaa isaati. Isa dhugaan siniin jedhame. Kanaaf iyyuu abbaan argite afaan isheetti bante jechuudha. Aniyyuu nan aaree bakka buusiyyee dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Angar'aatti turuun keessa nu balleessaa jedhanii buziyyeedhaani. Haa ta'uyyuu malee immoo har'allee guyyaan jira. Isa kanadhaa obboleessa koo itti gaama. Obboleessa koo fayyisuun qaba. Obboleessa koo qaqqabuun qaba jetteetoo jirti. Kanadhaa siniin jedha kaayii hordoftoota qeddooyyuuti warri maatinaa ta'aa jirtan abbaan koo olii waaqarraa jechuudha bantisa sadaffaa banee jechuudha eebba sinirrattaa dhangalaasuu siniin jechuun jaaladha warri naaf hin taanes immoo naa ta'aatiin ajajjabeessaa siniin jedha gooftaa.